Nejuel, Nejuken, Bari Naga, Bari Naga, Barabari Naga, Palawari Naga, Warafori Naga, Eri Naga, Eji Naga, Ala Dalchi Naga, Ala Kurmi Naga, Ala Wari Naga, Lor Nagaya Kawaki Naga Nubu, Ulla Naga, Ulle Bulla Naga, Wakirobe Ala Tambaragu, Leno Mergete Okolegu, Naga Waki Nubu, Lor Nagaya Katisaule Nagaya, Isaule Naga, Elemagadi Naga, Isa Nagaya Panega, Nageni Olega, Mijai, Kara Mijai, Hak funda butu tap da gefatu ta kank show yoyya nageni badada hiriya kotoko baye na manjalladu baye na mankabaju biya gafa jiru biya ragafa de mukanu bati sadi afur na fundura biya kenya lak Nairobi Nairobi dake makasa daun amma fille barbaachizu wonder be wante evi wonti cigaru barum sarar gatto wanjedo fendu bacchu barbaade Hariyaan koo kun Kenya Nairobi dhufe isa boodan baatii jaa booda gaafa naqu walagarree yeroo walagarru kana yeroo hundumaa qofaadhuma isaan arga. Abee naanena maalii girlfriendii wayiin qabanne asiin jedheen. Aftishna jedheennaan bar dubartooti biyya kana ati reef dhufte nagarre malee dhiira fakkaatumnaan jedhe kan Nairobi. Dubartooti Nairobi dhiira fakkaatu kanaaf fedhiitti hin godhanne naan jedhe. Tole jenne baatii ja'an turre anis biyya baree yeroo biraa gaafa dhufnu waa bu'aa jala kaa'atee natti dhufe. Safuun kan Waaqayyooti. Maal amma dheen gadda akkas naan hin jenne naan haptish naan jedhee naan bar wantichi gaa akkuma bira bubbulaa deemeen natti bareedaa dhufanii akkuma bira bubbulaa deemteen sitti bareedaa dhufanii addaabtii gochaa deemtaa itti baraa deemtaa soballee yoo ta'e soomnillee namni namatti taasu akkuma bubbuluun dhugaa fakkaachaa deemaa soomni dhugaa fakkaachaa deemaa waan tokko akkuma bira turteen addaabtii gochaa gaafa deemtu wantichi dhugaa sitti fakkaata kanaafi sammuu keenya yaada keenya oromummaa waan nu keessatti ajjeesu kijiba sooshaal miidiyaa irraa vaayirasii adda addaa asiif achiin nutti wacu of eeggachuun baay'ee barbaachisaadha gaaffii hundumaa kanaaf deebii arganna kan jennu har'a keessummaa addaan isiniif qaba keessummaan keenyas waraana bilisummaa oromoo waraana bilisummaa oromoo waboo bira deemee nama dhufe artistii oromoo beekamaaf jaallatamaa artist Elemoo Aliiti. Artist Elemoo Alii irraa waan tokko jechuun barbaada. Anif Elemoon akkuma yeroo darbee waa'ee dhimma keenyaa isaat gubbaa irratti gaaffiif deebii godhe achumarraanis
bafqaadootuun hin galateeffatin darbuun barbaadu gaafiif deebii godhatatti isinitti himetti aniif artist Elmoo Alii bara 2001 magaalaa Torontootti kan wal barre. Ergi bara sana Elmoon nama obsaa, nama murannoo qabu, nama hin jarjarre. Nama waan gaariittis waan gadhiittis hin jarjarreedha. Elmoon nama bilisummaa hawwuudha. Nama sabasaa akkaan jaallatudha. Haalli Oromoo keessatti deemaa jiru kun baay'ee nu dhiphisaa ture, waliin mari'achaa ture. Waliin irree bakka inni deemu kana deemna waliin jennee turre, haala yeroof naaf hin mijoofne, Elmoon garuu nu biraa dhaqee haala qabsoon bilisummaa Oromoo irra jirtu, waraanni bilisummaa Oromoo maal irra jira, sochiin isaanii maal fakkaata, wanti sooshaal miidiyaa keessaa dubbatamu dhugaadhaa, wanti ala kanaa gurra nu guuchaa jiru sammuu keenya keessa halkanii guyyaa nutti naqaa jiran, nutti qicaa jiran kun dhugaadhaa waan jedhuuf achi deemee ture. Himalli isaa kun kan jalqabaa miti. Elmoon Ergii biyyaa ba'ee bara 1978 keessa kan biyya isaa gallakkisee ollaa biyya Jibuutiidhaan Saawud Arabiyaa, Xaaliyaanii, Kanaadaa biyyoota hedduu keessa nama jiraatedha. Hayyee obbo Elmoon kana booda ergii biyyarraa ba'ee ergii dargiin cabee bara 1991 deemee uummata Oromoo waraana bilisummaa Oromoo wajjin saba Oromoo nama bohaarsaa turedha. Ergasii kun imala isaa lammaffaadha. Waan hundumaaf iyyuu Elmoo wajjin isiin turtii gaarii. Yaa jiru biyya ormaa, mukaajjitaa naan mormaa. Kamiin obsee turaa waaqayyoo muddaa furaa. Fiigan jiraadha waan boru irraa nyaadha ibsadhee dulloomus na baase hiyyoomu. Fiigan jiraadha waan boru irraa nyaadha ibsadhee dulloomus na baase hiyyoomu. Yaa jiru biyya ormaa mukaajjitaa na. Afeerraa Taankee Shoosii godhasimattee gara istiidiyoo keenyatti baga nagaa nuuf teessii jira. Baga nagaa nuuf eeggatan abtaamu lammoo galatoomii Taankee Shoo. Ayyee lammugaa maaliif akkasii barbaadan sitti meeraa? Waa'ee imala keetiiti. Imalli baatii kana keessa yookaan amajjii tokkoo fi gara waraana bilisummaa Oromootti deemtee turte. Imalli kee kun kan lammaffaadha. Mee imala isa kanarraa otoo hin ka'iin isa jalqabaa haasofna. Bara 1991 akkuma kana yeroo dargiin cabe sana gara biyyaa deemtee turte biyyuma kanarraa. Imalli kee sana keessatti wanti hin dubbatamne tokko jira seenaa tokko. Seenaa sana akka dubbannu barbaada. Bareedaadha. Waan yeroo dheeraatiin yaadachiifte dhuguma 1991 gaafa silaa deemnu. Artistoota Oromoo kanneen hafanii waliin anis gama kootiin murteeffadhee yoggaa tokko if dura akka biyya dhayinu namni illee nu gaafate akkasitti naan illee irbuu seene gama kootiin. Haa ta'uuti haala yeroo tahee yeroo sunitti ani waraqaa biyya tanaa sitizina fudhadheen turre ji'a 3 or 4 na hafe fudhachuudhaaf. Ammoo ballamni nuti silaa fudhannee deemnu wal jala gahee hin dandeenye akkasittiin paasipoortii biyya Soomaalee fudhadhe jechuudha. Yeroo sun ambaasiin Soomaaleetillee mootummaan isaanii akkuma itti diigamte magaalaa teenya tana jiranii namtichaa waan namni na quunnamsiiseef isa gaafannee paasipoortii isarraa fudhadheetuma
waraqaat yetanin qabu wali walitti madalle deemu dandeechu passportin sun akkan ageetti embassy somali rayo mitman makaysatti sikenname riski kana hunduma like wanta kana futiya tamme yo qabamte karatti rakkin tokko surrage kana hunduma ratto mal kese dabarte musa wanni namadi bo eddu namagaddisisa garu muranno da ballaman sene sun hindi gujechu rain wan sun gode garu gafammonuti walqabanne garabiya debnu akata sata he tokko somalin mallaka miliyona wahi tokko walle forjiti biyenake isa gurguracha jiru ittibe kani barbadu jalqabanna ma passporti somale kabujinnana nimoga suninin biye sundake isat biyu matti if shakku senne yechuda yumafu malilata kunam dichi malifu anakana tindu fero tanati passporti fegi passporti biya kanas kan canada sin kabdu kan biya bran kabdu passporti male mo kara demu ndanda mo ada ya passporti manu mat telaka me forte te mo sana arsa hammane go umata kan forte dente amma gama saganta ratti sia ferre imalake yero amma kan amaji doko warana bilisu ma oromo jin ka bajura dente turte imalaka akademi tu maltu sika kase duga imalaka na wonni na kakase ifumarra lalchi seti ifis lale ummata kenya kanas lale warbora jiru kanas lale jeq ama fi rakkina guya rabbi hasawa walan akana mata kotti elemo anaka kapsawa to kotti ni flala artistida artistin wa ummata kelrau walaba bilisumma mata kenya qabna hata wa kasma walin quqama lamumma kanoromumma wansila yero irtu tanati balleisine yero gabdutti kanis arab sudan kanis durada bachudan kanis barale fachudan ani sionin kan akasta utate muhammata kitti qamnu tanadina jechurain lata yo hallina mijja milak yandeke yo lale ifumafu lubuti yetanati dugahime waranni jiraachu fi jiraachu daba saati siyo dendeme chumallale de beje churain deme chu ya ya ditte argatte akkan ya de olitin argatte bayen gaddes bayen boyes heddun gamades amnan de metana geisatte yero de ratana turuk yafu itin gadda kanabira tare halli jiru jolle titiko amata kudaja kudatorba kudasaddeti kudasagali talubusi warega kanite ifin ifratti irkatte huma atakan qabne oromumma dafi bilisumma qofa jolle silaha da abba jalateise barno takanamati demte baratte abba fede chala namata udendeisu suniye chula sumfanarke chala gadde gammadesi hamilet yeta durangarte nalafatte sun woni najabe ise guddan tokosoni akkanargen warana kana yemunarke achige nambo es nangaddese maltu sibosise woni nabochise o kan nagaddisise nalle gamachise tadurati akuman jetti jolle da imarku kotifi kacale azala fuldura bu urabiya warrabiyan dem warra if tare ummata saati tolu jolleti tikos la hire qabdutu ware galbu kennu ratti mirkane fate if qabe oromiya da filola afan sanira arata sanira dagyon kiyesun chala nalle gamachi se nabochi se aptamu haye dugala to artistelam namota wogon injiro ka waralle bidisu mawro mo injiro jedani fati debi mali kamdaf wuddo woninin warra wogon waranne bidisu ma oromo injiran eniki jibo range ansun ani akumani sininjetti ifi kiya findek lubuti yatana dugati himuf yokan birada bachu yokan durada bachu isa suniga kanin deme mirkane fadde lale irra turu kotif bayen gandenja warre na fefis
Oromo diaspora jirtu warri dhugaadhaan sabaaf laalatu sabaaf quuqamu akka namaa tahee itti yaadee dubbii xinxilee nama tahee kan if keessa hin deebine hin jiru dubbiin nama fakkaatti waggaa namni lamaa sadii waan takka dura dhaabbatu kaanis ittuma dabalama osoo hin beekin. Haa ta'u waan dhugaa waniniin uummata keenya kan diyaaspooraatiif dhaamu jalee yookaan warra jibbaa qabu yookaan warra mootummaa kan waboodhaas tahee uummata Oromoo gabaabsaa jiru kana jalatti warra hiriiran waan hin ta'in warreen haqaaf dhaabbatan dhugaa jirtu dubbachuudhaaf if keessa deebi'aa barbaachisaa taanaan akkumaan handaqatti illee dheexan ilaaluu dandeessu. Waraanni adda bilisummaa Oromoo ni jira. Hojiirra jira. Bikka adda addaa keessa jiru. Taa'anii dulloomaan jiranii akka isin yaaddan sunii miti jechuu kooti. Kabiraammoo amma duraan hin jiru jedhamaa ture booddana kalammoo dhugiitti dhatteellee suuraaleen adda addaa sooshaal miidiyaa irratti maxxanfamaa jira. Waboon inni jiru kuniyyuu dhagaa cabsaa jira, dinnicha qotaa jira. Hoogganoonni isaanii immoo raasoo hoteelii keessa jiraatu jedha. Waa'ee kanaaf maal jettati? Waan nama kofalchiisu akkumaan jeetti silaa nama gurguddaa ta'anii gaariidha. Ijoollee xixiqqoo daa'ima amma jabaatee falma takkitti wanni isaan qaban Oromummaa fi Oromiyaa bilisoomsuu irratti barnootaanis ta'e naamusa dhaabaatiin karaa barbaachisuun wareega lubbuu biyya isaaniitiif kennuu irratti qophaawaa sossohaa barachaa haga kumaandootti deemaa jira malee wanni isaan biyya namaati hojjetan takkaileen hin jirtu. Viidiyoo tokko argeera. Viidiyoo kanallee daawwattoota keenyaaf hin taphachiifna. Waraana waliin kan itti shubbisaa turte yaa waboo kan jedhu sana eebba waraanaa leenjii yeroo turanii eebba isaaniiti moo guyyaa wabooti waraanni sana lamaan jedha? Guyyaa eebbaa fi amajjii takka 2017 guyyaa sun gaafa hin kabajanii ani sun irratti hin argamu. Daawwattoota gaggeeffattoota kan keessaa viidiyoo sana sin daawwachiifne walakka jedha. Hedduu galatooma daawwattootaaf dhaggeeffattoota kan keessoo mi'a obbo Lam atti agartee ta'an ati weellisaa artistii Oromooti. Akkuma jette artistoonni kan uummataati kan dhaabaa miti garuu kan dhaabaa miti gaafa jennu bilisummaa isaaniitiin falman jechuu miti. Artistii Oromoo duwwaa miti artistiin biyya lafaa cufti bilisummaa saba isaatiif warra farman kaleessa guyyaa kaleessa argaa jirra biyya Ameerikaa kana keessattis sirbitoota gurguddoodha kan waltajjii irratti ol ba'anii saba isaaniitiif falmachaa jiran mirga uummata isaaniitiif. Dhugaa jirtu immoo har'a uummata Oromoo fuulduratti baatee kan itti ragaa ba'aa jirtu kun waan ijaan agarte waan gurraan dhageesse dhaggeessa keetiin agarte
ati wobo da fu mata giddu te sai ta maka walatti fida jirtu me rakko warani bilisumma oromo ke sai jiru wantin ummata oromo ra barbadu dam si san sitti dam matan wobon maltu jira dawto ta kan ke shawdi akada bar situ siga fatta abta mu fayyade dam si wobon dam matte kana mata kotti wana kasitti namatti le ulfato miti yo dandeisan nubira dabadda qawwe rasa sawninu te barban lubbu te nyammo wari ne jira nu lubbu kennine isinu manni oromo kan alajru yo isini anjawe isini tole oromo man isini te degeme qe quqamtan nubira dabadda wan sigafan nu bita gababdutti kanammo kanta aynu hasaw please yodin dai su ummata romoti wa godi hasaw nu radabi wa malaman kana kannati man tayya eddu galato kabrammo adiga wan bari sigafaddu fi sagantanan daddabar su kuni social media kai satti kan darbu social media kai satti video le dadda sa nagarra kome namoti barre sai ra inagarra gandumman jedam kun gandumman alakana afarfam kun warana bilisumma romo ke sigira ani wan gandumma jankana angana chide kelale isanis e nyukatan ingavan ato garu akana mata kotti oromia marato chijira warana rais jalkabi warra hojiga geysu rais jalkabi inamo ta kana suni anakasitti ga warra diaspora warra nama addan qodu tehe akasitti wonnin kee sagadde be kun abalu kun abalu kun abalu je addabase len injiru garu ani wantinin arge ijakiyan akawan oromian kutan oromia hundi chike sajirtuti ya fi gara garu ma sun nagar kabra video ke to kos arge artistota sute ba balun tu fati ojin artistota wabo ojin kaleti hasa gote si achirati wan isanif wada galte ufte to kotu jira waye saname irga achumra ndabar fatte yote waye dubata mega kada fulu turati rakina isan qaban ke sa wan agarte keyboard to kosa sumarra gote dem detta ya ma to kosa ne kenna kedete fi sabo de studio kada fulu turati studio socho seningo latin de twa esa narrativa waldo batto irate fayade yaptamo awuso daba akajrutina mata kolama mitie duda irina me shakaban wanin arge keisa e keyboard geise fi laptop ki yelle kennef e wanin kakabu ga ga taita tiyatti kenne garu gafan isan jiddu ta e ha sawe ifqabe e wan dage me dubachu da demu elemo tay o sontane artisto tan oromo kanen diaspora ke sajiran hunda tetin including siste choki isin tetin ke e artisto ta oromo kan north america europa australia even africa ke sajiru tetin iddaten hunda bu e yo rabbinje studio mobile tonis nidandema hangadin dotakka ifkeisa debine gargar sagone wallisoni hundinu bikatakka akka wagochu dendiyanitti isani ballama sene yero gababdutti akka studio isanif gun bin ugeisinu fratti wali gallegai kanadam sininan warlisto ta kenyaf debersu yo interview ki yakana kanke sho wji nadage fatan please angaden deisan anaste yaptamu kunamtani akata itti wal gargare wan kana gal mangenyu ratti hamari hannu o gagalatoma hawusontun hawuso dendeiti qabdu tawan sila fuldura jiatti torbal lamatti jialamatti wa basu dendeisu isi sunammo nuti kane yo kan wago nuftate senada senata na galmana genyu galato maga kan manda mata
daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaanqee show ergaa artisti Suutee Baarantuu ergii caqasatanii booda walitti deebina. Amma gara Suuteetti isin deebisa. Hayyee gaariidha obboleessa keenya garba ceetee lafa dheeraa dubartee hawwii fi beelaa fi dheebuu walii qabnu san nu biratti argamtanii isin hundinuu atis asitti argamtee nu jidduutti argamuu kee akkasuma waraana bilisummaa oromooti hawwisa waraana bilisummaa oromoo jidduutti argamuu keetiif hedduu galatoomisiin jenna. Nuti ammallee wanni dhaabbannu gama keenyaan akka waraana bilisummaa oromoottis akka baandii obootti wanni dhaabbannu qabsoo bilisummaa oromoo cinaa dhaabbadha gargaara hawwisa waraana bilisummaa oromoottis waan dandeessaniin gargaara dhaaba keenya adda bilisummaa oromoo gargaara bikka jirtanitti qabsoo cimsaa dhaamsi nuti qabnu isuma qabnuhu xinneessuu maqaa wal barleessuu cilee wal dibuu osoo hin taane isuma qabnu irree fi gaachana waraana bilisummaa oromoo ni jirra. Borus ni moona diinas irra aanna hamilee warri qabdanii waan qabdaniin qabeenyaan beekumsaan nu cinaa dhaabbattan akkuma kaleessa itti fuftanis itti fufaa warri ammoo waan kanatti gufuu taatanii dura dhaabbattan waan kanarraa akka dhaabbattan itti dhaammadha jechuudha. Yoo danda'ame maqaa hawwisa waraana bilisummaa oromootiin maqaa waraana bilisummaa oromootiin gufuu taatanii warri gufuu qabsoo nama qabsoorra jiru kan qabsoorratti dadhabe kan bara meeqa wanni ta'e akka gufuu hin taane walitti dhaammanna akka oromoo tokkootti. Kanaafuu isinis baga asitti argamtanii baga wal agarree fuulduraafillee warreensi fakkaatanis ta'ee sabboontota oromootis ta'ee namni qalbiidhaan waraana bilisummaa oromoo arguun barbaada hawwiin qaba jee karaa akkatti akeektanii curree itti garsiiftan waraanni bilisummaa oromoo eessatti argama zoonilee adda addaa keessatti argama bikka haalli mijatee fi itti jiruttis akkuma mooraa leenjii waraana bilisummaa oromoo bikka dhaabaaf mijatuttis argamu dhufanii laaluu danda'a. Olola akka nurraa dhaaban barbaanna akka waa hundaan nuti eeggarsaan nu cinaa dhaabbatan isaan gaafannaa galatoomaa baga wal agarree fuulduraafis akka dhuftanii nu laaltan abdii qabna jajjabaadhaan isin jechuudha. Artistoota Oromoo biyya alaatiifis akkuma fedhee hute har'a guyyaan dhiyaatee jira. Guyyaa dhiyaate kanatti dukkanaan duuba ifni akka jiru beeytanii yeroodhaan qabsoo adda bilisummaa Oromoo kallacha adda abaa'otiin hoogganamu jalatti akka hatattamaan waan qabdaniin dandeettii teessanii hirmaataniin jira. Artistoonni iddoo garaagaraa jiran kan biyya keessas ta'e kan biyya alaa jiran hundumti isaanii dhufanii yeroo garaagaraatti akka qooda waan qaban akka nuuf gumaachanii fi akka gammachuu keenyarraa qooda nurraa fudhatan abdii guddaan isaanirraa qaba. Dhaadannoon keenyaa fi ijjannoon keenya daran cimuu qaba. Rakkoo qabsoon irraa na waan ta'eef dubatti hin deebinaa wal cinaa jirra. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaanqee show nagaan walitti deemneerra. Hedduu galatoome artist Lamoo. Egaa waggaa 25 dhaggii 91 keessa kan biyyattee dhufte. Waggaa 91 waggaa 25 booda ammas imala Afrikaatti kan deemte. Akkamitti qoosuu irra kibne waan baay'ee jira garachii bishaanii faan manni fincaanii faan waan hedduun kun akkamitti qoosuu irra kibne. Dhugaadha. Gaafa 91 gaafa deemnu hoggaa gabbuu deemnu Finfinneetti akkumatti jeeqamne biyya mootummaa biraatu harkaa qaba. Nu rakkisuun dhabanii ani immoo paasipoortiin deemuun ta'a Soomaaleeti jarri kaan
tabiyyatanaatiin deemu hoggaa jara kastamaatichi dhiyaannu namni tokko dhufeeti jara arrabsu seene warra nu simachuu dhufe sigale jara arrabsu seene jara arrabsu seennaan maali nuti fiifuu amma gabbuune haa nu fattishanii rakkoo miti maaliif dhuftee nama arrabsiti dhufteeti isiiniitu fattishamuu qaba malee isaanii miti kana jettee egaa ijjansa jalqabde. Warra isin sakatta'u sanatti. Nuti immoo rakkanneeti maalummaa nurraan dhiifne jarri kun asii yoo nu hidhan illee hin beeknu yommuu achii gabbaanee ala dhaabbannu namni 30,000 oltu ala dhaabbatee nu eega. Booletti. Sapiraayis taane jechuu kiyya. Ammoo gaafaan gamana deemu xayyaararraa hoggaa gabbuun nama 200 fi maaligaa xayyaaraan kan fidde laayina qabatanii ani kan maayyiitiin ture namni tokko dhufee ati abalu na fuudhanii kara biraatiin. Mana tokko keessa na geessan mana keessummaan itti boqottu jechuun warri onniiti. Ani immoo na hidhuuf deeman jeetiin maaluma uummata keessaa kophaa kiyyaana maaltu maal na fide waan jiru gartee hoggaan jiru ati gaatattamatti meeshaa kiyyaas baasanii onnii baasanii kara kophaatiin na baasan jechuu biyya hagas takka kabajaa qabna biyya sun keessatti. Biyya Eertiraa sana keessatti. Waraana kana mee akkamiin kan si jedhu hin beeku waa dhukaas ta'e? Ani qawwee cinumaan dhaabbadde malee. Picture waliin. Jaraan nakka inni qabadhu jaanii nakki atummaan qabadhu. Hammugaa waraanni kunis lolaa hin jiru tarkaanfiin fudhatamaa hin jiru. Sababa wanti inni dubbatu kijibaa isa jedhamu kanoo ati akkamitti deebii kenna isaaf uummata akka jedhuuf. Ani wanni ni dhaamu uummata keenyaaf waraanni adda bilisummaa Oromoo achi taa'an jiru gaafa leenjii isaa fixatee eebbifame kara isa fakkaatuun kara isa maluun waan isarra jiru gochaa jira. Hojiitti jiraadha wanni inni argaa jiru waan diiteelii akkas jechuun illee gatii hin qabu. Hojiirra ni jiranii namni dhawaatumaan haara inni dhufa. Dhawaatumaan namni jijjiiramaa deema. Dhawaatumaan leenjiin kennamaa deema adda dhaabbachaa hin jiruudha wanni inni gartee figaraawwan itti godhee jechuudha. Kanaaf ni jira qabsoon itti jirti garuu gargaarsa uummataaf barbaachisa. Ati dhibbaa dhibbatti itti amantee itti gammaddee gammachuu guddaa irraa qabda. Ani gammachuu guddoo abdii guddoon irraa qaba. Maaliif ati nama yeroo dheeraa dhaaba kana keessa jechuun qabsoo kanaa fi 78 fakkaata kan biyyaa baate hiriyooti kee hedduun illee si biraa biyyatti galanii ati tun galiin haftee qabsoodhuma kanatti ciccii ammoo nama siin ga'uudha. Wanti itti egereeti bor eeggattu kanuma duwwaadha kan biraa tokko hin jiru. Istiil garuu abdiituun kutatii wanta kana eegaa jirta. Utuu dudduubatti hin deebiin, utuu hin aariin, utuu hin muufatiin artistoota biraan egaa sidura ilfinisha deemtee turte. Utuu inni amma haalli amma keessa deemte immoo haala baay'ee yeroo gadhee keessa ture. Amma na abdiirra godhattee jirta. Gargaarsi kun gargaarsi isaan barbaadan gargaarsa akkamiiti? Uummata Oromoo irraa gargaarsa maallaqa duwwaa. Gargaarsa egaa biyya alaa kanaallee deemee loluun xiqqoo nutti ulfaata. Gargaarsa akkamitti kan isaanii? Laala abtaamu wannan takkaan gubbaarra dabalachuu barbaade dhaaba jaaramee deemu tokko yoo dhaabni biraa jaaramee isa bira kan dabru taate silaa gaariidha. Dhaabni jaaramu yoo kan dhaaba kana diiguu deemu taate garuu nu geessu. Dhaabni Oromoo abbaluu dhaabame achi dhaabaa dhaabbate dhaabni dhaaba diigu yoo kan jaaramu taate iddoo takka illee nu geessu. Immoo kan jaarame kana cinaa dhaabbattee dhaaba walaba taate hojumatee tane yoo kan tinniftee wayyeessitu taate miseensa illeen siif dabalama atillee deebitee hin diigamtu.
dhaabni ijaaramu hundinuma diigama yookaan bikka sadii bikka afuritti addaba maaliif ka jiru kana diiguuf ijaarame malee ijaaramuufii miti yoo ijaaramee jabaatee kana bira dabre akka elemootti an bar duraaniis waliin hin jiru ittiin dabalamaadha bikoos akkuma reefuun tana jechaa jirru nuti artistoonni oromoo kan ummata oromooti ummata oromootiif dhaabbanne waan ummata oromootiif bu'aa qabu tokkollee duran dhaabbanne. Ammoo haala yeroo kanatti wanti ummata oromoo sossoosaa jiru wanni ummata oromootii falmachaa jiru waboon adda bilisummaa oromoo hojjechaa jira akka ifii barbaannutti hojjechuullee baatu akka isaa toltetti akka isaa mijjooytetti gama isaatiin carraa godhaa jira guddoon warri diyaaspooraa jiru oromoon wanni gochuun nurra jiru takkittiin. Qalbii keenya tana saba keenya kanaaf ummata keenya kan akka maletti dhiitamaa jiru ajjeefamaa jiru saamamaa jiru kana cinaa dhaabbachuudhaaf waboo gargaaruun dirqama keenyaan jedha. Iddoo galatu waboon kan ummataati waboon kan dhaaba kamiyyuu miti kan ummata oromooti. Ummata oromoo nagaan yoo biyyattii keessatti bu'ee kan daangaa eegu isaa ummata kanaaf lolaa ummata kanaaf nama aarsaa of kennuudhaaf fuuldura obbeedha. Daawwattootaa dhaggeeffattoota kaan keessoo turtiin keenya artist Elemoo Alii wajjin ammas itti fufaa muuziqaa obbo Elemoo keessaa. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota qaamqee shoo ammas walitti deebineerraa obbo Elemoo wajjin obbo Elemoo hedduu isa galateeffannaa dadhabbii qabdaa karaarraa dhuftee atillee xiqqoodhuma warra biyyaa fakkaatte dhufte gugurraachuuftee adeemsi gurraachiftee waan huuqatteessa fakkaata. Kabiraammoo waraanni surraalee kee tokko irratti yeroo shubbistus argee jira waraanni achirraa xiqqoosee huuqatanii jiru. Nyaatanii jiranii qallaba kennaafiin jiranii jedhamee haasa'amaa jira. Ololuma deemu waan si gaggaafadha kanaafuu deebii maalii qabdaaf. Yaa waan nama kofalchiisu warri kanatti taa'ee bifa namaa laalee waraanni qaqallatee bifan qabanii loluun danda'anii abaluun danda'anii warri jiran kun ifi biyya alaa kana keessa taa'ee hambargara jaankii fuud kana nyaachaa gagabbatee dhugatti fakkaatte. Ani guddoowwaniin hin dhaamuuf ijoolleen lubbuu sii kennitee waboon yoo harkattees nyaattee yoo dhabdees murteeffattee harka tokko taatee wal jala deemtee bilisummaa siitiif dubbii oromoo tana mirgaan galchuudhaaf sossoo'aa jirtu tana qallattuus gabbattuus ifiin if tahanii. Naafiisillee bikka bu'anii sossoo'aa jiranii kan gabbisuu qabu nuu akka ala jiru kana kan waatti kennuu qabu nuti yoo nuti waatti hin kennin inuma dhabamulleedha. Teessi haasawuun gatiin qabu piliis if keessa deebi'ee warri kanatti yaada dhiyeeffatulleeni hanga dandeenyu takka bira dhaabbannee haa gargaarru qabsoon ittuma fufti kanarraan tana. Haala kanarratti argine bormoo jijjiirama guddaadhaatu dhufa abdii guutuun qaba jechuudhaan akka nama tokkotti. Kana booda immoo wanta bakka kanatti dhumu deddeebitamoo kan jalqabaaf kan dhumaa keeti moo sagantaan gara fuulduraatti maaltu jira? Anima ballamaan seene sun bikkaan geehuudhaaf dubbii istiidiyoo sun gaafa xumurannee wallistoota artistoota oromootii wajjiin waa tokko goonee isaaniif gumaachinee waan kana bikkaan geenye. Haga tokko deemee ji'a tokko lamaas waan hin beeku barsiisee deebi'uudhaaf qophiidha. Istiidiyoo gaafa jennu istiidiyoo akkamiiti maal ittiin godhan sagalee dhuma warra shubbisu artistootaaf waatte waraabuummoo kan sagalee biyya keessatti maal waan akkamiiti. Laalamaa
wanni jiru jolle ti ko dandeeti qabdu jira jan jolle umri insani kuda sadi kuda afri tu jira kan dabni barsisa jiru kallulun tane kawaranan tane haga umri insani amata kuda sadde gani qerso jira yeyi ti kontun olamiti akkana matti akka ilman saniti egudan barnota sirnana kabaratan gocha jiran kana keisa hawison wari sirbus wari muzikata batus wari dendeiti addadda kabus kana keisa jiru isan kana monuti gartokon hawison hawisoda ka bikawundattu namasni buwarziti namakafti qulfi jirenya sabati aadaatenya wancalakistu jecha meshale rairattesun studio gajenu studio wahinitti warabatan clipi dastahe kannamni garte amanta nor america raille full dura barbadati akuma garte gafa bilisum mabaftun eletriatistate kannem gratis if jarani to makasitti ofatu ranjechuki degani achitti hawiso saniti wajji wagarsisani wa burqisisani gargarsastanan if jarani if kopeisani hawison sun akka ala duftu legochunni dendeyamaychu sunir ramo isan kana cimsine gajjarun meshasu yo argatan jiatti jialamatti jiasaditti wa basu dendeni ummata kenya kala jirufi ummata romo wali galabo harsu dendeni ychu ye edduse galatay faddatis telemuwali yero walin qabannan dumatti galata gudda qabda ti qabannet edduse galatay faddagara fulotratti ummanni gaafi sirragabo fimmo ufte dubbachu dandeesa galatoma qanke show bara dabres yero matana walitti dufne na fakkata jididemishani arralle didemishani hogata kittira jabaddu jabate jirta kanke najratu galatoma nudawocho keisanif kapsone tefofte diga gota ta kalesa yadanni ala fikaisan namutu waltane akso danguma jalani yombase kubatin debinu lamude sine samamne tiranu ginan gabromne unne ti dabamna khane kalmanne Lamin si abdatti matambul